Akkana darbataa jira namni. Kana dhagaa darban. Boolli itti darban ammoo tana. Eeshaaj! Darban tana. Qabi saala. Doktor. إنما جعل السعي بين الصفا والمروة ورمي الجبار لإقامة ذكر الله. Boolla darbatuun wanni godhameef, بين الصفا والمروة deemuunis wanni godhameef zikrii Rabbii dhaabuuf, لإقامة ذكر الله. Sheeyxanni wayiituu hin jiru as ka darbatan. Bakki kun bakka zikrii, dhagaa darbatan hunda wajjiin Allahu Akbar jechaati dhagaa darbatan. Bakki bakka zikriiti insha Allah. Bakka zikriiti. Seeri doktor. Doktor kun. Dhagaa dhagaan namni akka itti darbatu. Dubai kana, Dubai kana. Dhagaan akka itti darbatu akkanuma waan fiiganii yoo rom'anii lolanii balaa buusanii dhagaan namatti kaatee uleen itti dabranii namni tapha maccawaachaa tapha godhatee asirraa viidiyoo adda addaa irraa muree kofla godhatuu miti. Darbatiinsi haqiiqaa amma isin agarsiisu. Wanni bakka tanaa darban sheeyxaana wanni jedhanillee hin jiru. Bak sheeyxaanni silaa jiraate biyya biroo keessa jira malee waa makka keessaa miti. Boollisi zikrii Rabbiitiif darbamti, Rabbi faarsuufi akkuma dhagaa hunda wajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam yukabbiru ma'a kulli hasaati, dhagaa darbatu hunda wajjin Allahu akbar ja'a. Amma bakki kuni bakka hogga dhagaa darbatan as bahanii du'aa'ii godhatan jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam boolla duraa san birattis hoggaa darbate irraa gad siqee du'aa'ii kadhatee dabree talamaanii darbatee, talamaanillee wayita darbate dheeraa dhaabbatee du'aa'ii kadhatee, ta sadaffaa odoo biraan dhaabbatee dabran. Bakki kun bakka du'aa'iiti kadhataa jira. Jarilleen hedduu dhaabbatu namatti hin dhiisu. Bakkiti akkana fakkaatti boolla wanni darbannuuf kanaafi walaa sheeyxaanidha wanillee wanni takka hin jirtu, wanni tokkollee bakka kana hin jiru. Akkanatti hubadha, zikrii Rabbiiti, Rabbi faarsuudha. Qur'aanni waan jiru yoo qabaate. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ربي كينا فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Gaafa geessitan asirra ذكر الله أكبر. ربي كينا سبحانه وتعالى dandeettiin isaa مرحبا ذكري godhu وتعالى godhachuu oole kana galata galchuun ibaadaa godhachuun amma boodallee itti fufuu qaba. Akka Rabbi isiniin ga'ee jabaadhaa. Warri as jirtan ammoo yeroodhaan darbadhaa. Guyyaa lamatti illee yoo geessitan rakkoo hin qabu. ولا إثم عليه. Guyyaa sadaffaallee yoo geessitan rakkoo takka hin jiru. على كل حال ho'aa jira. Haalli illee dhugaadha. Dandeettanii guyyaa lamatti illee gabaabsatan, keessattuu maanguddoonni, haawwonni, warri daa'ima harkaa qabdan guyyaa gabaabatti yoo keessaa baatan illee rakkoo hin qabu. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Zikrii jabeessaa, istigfaara godhaa. Waan dalaytan kana Rabbi akka isinirraa qeebalu, nurraa qeebalu. Hundi keessan istigfaaraan, tawbaadhaan, kadhaa Rabbiitiin ujbii dhiisanii, of argisiisuu dhiisanii, Rabbitti tadarruu godhanii akka Rabbi namarraa qeebalu. Baay'ee qabeenya baasan, humna baasan, ka biyyarraa dhufan, ka ilmaan gatanii dhufan, ka manatti waa hunda dhiisanii Rabbii jecha as ba'an kana akka Rabbi namarraa qeebalu. Jabaadhaa. بارك الله فيكم. السلام عليكم. Amma Jamratul Aqabat deemna. Nuti amma warra gartee guyyaa lamatti jarjarfate sanii guyyaa lamatti jechuun فمن تعجل في يومين akkas goone oowwi isaa barra hamaadha. Amma jamratul jamraa duraa darbannee, ta jidduu darbannee, Jamratul Aqabat deemna. Hoggaa dhagaa san darbanne xumurre waan hajjii jechuudha. وإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. Arabni dur jaahiliyyaan hoggaa hajjii fitte dirree takkatti wajji bahanii wal dhaaddatan, abboota fi dhaadan. Shaa'iree ofii waliin baasanii dhaadatanii dhaadatanii geeyraranii dachii guutan. Rabbiin maal jedhe? Hoggaa hajjii xumurtan Rabbi faarsaa, akka abbaa keessan faarsitan sanitti Rabbi faarsaa, yoo'aa'uu irra Rabbi faarsaa jedhe. Hujjaajni takbiirtaa guyyaa tokkicha hafee kanaan eegalee hajjii eega xumuree Rabbii isaa galatoonfatee, zikrii godhee, shukrii godhee Rabbi galatoonfatuun gahee isaati. Rabbi hajjii qeelamu hajju mabruur wa sa'yu mashkuur. Rabbi hajjii qeebalamtuu hujjaajaaf haa taasisu. Deebii bareedduu Rabbi hujjaaja gama mana isaanii Rabbi isaan haa deebisu. Amma nuti dowrii lammaffaa jirra. Dowrii lammaffaa manaa kana alhamdulillah alu adu ho'i ala haa jiraatu malee as keessi alhamdulillah bareedaadha. Namni amma darbatan akkasitti tattaaffii godha. Insha Allahu ta'ala hajji qeebalamtuu, hajji mabruur Rabbi nu haa taasisu. Jamratul Aqabaa bira seenee darbinaa. التسجيل يواصل. Dhagaa tokko tokko akkana dhagaa tokko dhagaa kun amma sadii, afur, torba jechuudha. Dhagaa فرماها بسبع حصيات, dhagaa torba, dhagaa torban amma qophooyne kanaani boolla darbannaa. Jamratul Aqabaa, jamraa irraa boodaati kuni. Isii hogga darbanne booda ni xumuramaa. Akkatti darbatullee hordofaa koota. Amma dhagaa duraa darbatu darbanna boolli kana. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Akkana darbatamaa. Boolli ka darbatamu bifa kanaani. Wanni darbannuuf Allahu Akbarii tanaaf. Sheeyxanni wahiituu kadhawan as hin jiru. Sheeyxanni yoo jiraate silaa biyya biroo jira, waa Makkan jiru. Kanaafuu hara maleetti waa hubaturraa uf eeguu barbaachisa namni. Xawaafni wanni godhameef amma Dr. Muhammad Salah darbatu jira, Haaji Sufiyaan darbanii jirani. Isaan hunoo akkana darban, akkana darbama dhagaan. Ibaadaadha wanni kun, ibaada, taphaami. Namni viidiyoo adda addaa ciree hofla godhatuun sirriidhaami. Ummanni islaamaa san share godhee dogoggora nama tokko tokko, dogoggora namni tokko tokko hogga boolla darbatu dogoggore, namoonni tokko tokko maqxa'a san muranii namni islaamaa jalaa share godhee dogoggora nama tokko tokko ramyii jimaara ittiin fokkisuun sirriidhaami. Ijoolleen islaamaa waan kanarraa uf qosatuu barbaachisa. Share iin godhinaa waan akkasii. Yoo dandeessan nama waan akkasii maxxansu dhoorkaa, dhoorkaa, ittiin hayyaminaa. Ibaadaadha tun. Namoonni tokko tokko waan beekumsa hin qabneef namni biyya adda addaatii dhufa, ulee fadhatee akka nama waa rasaasa dha'u yoo fiigee fiigee akka nama waa darbatu, kun hoggu sadii afur ofirraan garagalee akka nama waa ajjeesuu deemu akkas godhuun waanuma wallaalarraa burqe malee haqiiqaa dhugaa islaamummaatii miti. Dhugaa islaamummaatii miti dhugaan suni. Waan san share gootanii ijoolleen islaamaa ibaadaa islaamaa akka hoflan godhanne. Namoonni tokko tokko hogga ka'aban xawaaf فلوس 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 barana kajee sun namni hundi nama san wal jalaa share godhee nama sanitti hoflaa ooluun, nama tokko tokko ka xawaafarra dogoggore nama san fuudhanii dubartii takka takka akka nama dhiichisuu, akka nama daansii taphatu, waan maraatte ta dachiin garaan galte ta dogoggora Ka'abaa jala dalaytu sallaalanii ibaadaa islaamaa fokkisuun bareedaadhaa miti. Duulli kun duula fokkataadha. Oduma kofalluu ibaadaa teenya akka hin balleessine, duula fokkataa ibaadaa namaa fokkisuuf godhame jechuudha. Bakka dogoggoraa keessaa guuranii bakka san maxxansanii miidiyaan bareeffadhuudhaaf. Tattaaffii godhuun haa dhaabbatu, haa dhaabbatu. Namni waan kana share gootu harka kee gabaabsi. Wanni suni cubbuu duuba jira. Abbaan dogoggore sun dogoggore, jaarsa dulloota faa ka'umaan beeyni. Ka dogoggora dalage ramyii irratti, dogoggora dalage beeyna Safaa wal Marwatti. Kanaafuu kanaa wajji dogoggoruun barbaachisu. Amma boolla boodaa darbannee nuti amma hajjiin teenya.